Ulaa dura dhaabdee inni kun jira. Ah. Dadhabbii kana malee. Dadhabbii kana malee. Guyyaan har'aa guyyaa addunyaarra si dura, guyyaa gammachuuti. Guyyaan har'aa guyyaa addunyaarra si dura, gaafa dhaloota gaarii, gaafa dhaloota gammachii, gaafa dhaloota gaarii, gaafa dhaloota dansaa. Gabbahiyaa saaro filallaa ililliilee daansi dabaan. Ulaa dura dhaabdee karaa sayyee gadi bu'u jira. Haa, mucaan dhufte gaa. Mucaan dhufte, mucaan makiinaa irraa buusa hoo. Ay, haa yaa, mucaan dhufte gaa, yaa taaribii lubbuu namarraa baasa, mucaan waatanii nan beekumi. Dhagaan ka'e. Eh, digadhu deemi, gadi taa'ee deemi, digadhu. Aayaa. Taa'ee gaa jaartuun. Yaa facaas keenya nama jirta. Akkami gaddi? Wayalla jireenya bareedaa kana maal onni kana filee filee jaatuno. Oo, suutiin akkanuma bara. Wayaa addeenuma bareeddi biitti maaluma dhiiroo. Eh, karaa isaa dhaabida. Dhaabbuu wayii. Ayyee ayyee. Kun maal fakkaate isa? Dhiisi. Maal onni kanaa? Dhiisi, dhiisi caaltuu, dhiisi, namni dhiisi, dhiisi, birraa tana booda beertaa dhiisi. Maali wanni mana kana meeyramee? Awoo, si tursiisan qaba. Keenya ilillii meeyram jedhanii. Dhiisi. Manni maaliif akkana golla gollatti? Caaltu. Caaltuu jedhii jira. Oo. Oo, si tursiisan ka duraan deengiddaa'uu dhufti jedhe. Karaa kana xiqqoo maal nama qaba, uummata maaliif waan nama qaba, bineensi jigaatu. Dhiisi, nuti dhaqu wal keessatti si dhagaa. Yaaddee maal Oo. agartee? Biyya tana gaa. Maali silaani kana waliin ta'e? Beetii suudiidhaa kanuma, dhugi, dhugi, dhugi. Maali? Dhugi caaltuu eenyu gaa, karaa dhufte. Aboo, maali wanni biicaa feeti? Karaadhaa dhufte, dhugi, dhugi. Bar maangoo. Ooyee, waan nama ajjeesaa. Bar maangoo, bar caaltuu eenyu maangoo bar. Maangoo maali? Maangoo dha. Maangoo ooyiruu meeru. Maangoo, maangoo dha kanuma. Yaaddee biitti kama addaa. Kun isaan nani waan takka shakkanitti, dhugi, dafi, dafi, dafi. Yoo uleen nama baasan malee garaan nama cufama gaa, beektaa? Namni yeroo taariba dhufe, yeroo karaa kana deemaa dhufe karaa Nama mi'aawa adde. Eh? Ni mi'aawa. Eh. Maali wanni kana mi'aawa? Eh, ni mi'aawa, maangoodha. Wayyaa adda biyyee. Oho. Dhugi, dhugi, dhugi. Haa, dadhabbii irraa kamiree? Takkaa karaan deemnellee. Maamaan kun qallee. Yaaboo, maali wanni kana mi'aawa? Tanuma dhugu jirra gaa caaltuu. Wayyaa adda. Tanuma dhugu jirra gaa, dhugi, dhugi. Dhugi, tanuma dhugu jirra. Dhugi, dadhabbii kana malee hin baafattu. Aboo, wanni nama mi'ooyi. Maali wanni akkana tattaatu noo? Hee? Dhiisi birraa. Maali? Jawwaala naa si bita, jawwaala si bita, nama Maali gabbaye. wanni- Hammaama kutan. Hayyee. Hammaamni sitti beektaa waan biraatti miti. Manuma akkuma ajaa'ibaa kana keessa galtan kan keessan immoo akkam? Keeti. Eh? Keeti Manni haa. Manni kiyya bare, manni kiyya. Yaa Ni kireeffatan gaasitti manaa si bitachuu hin danda'ani. Hee. Silaa bitachuu illee, silaa nu bitan illee bitachuu hin danda'ani seera manni. Oluma boonu mashaqqaa kan mana manarra ijaaran biyya. Lala aannan dhugi maangoo dadhabdee. Naasi jedhu tarii godhu nama karaa dhufu sanuma beeknaa. Rabbi namaa kaa kan yaa. Ati nama wayyaa bara anaa facaasii ana facaas keessanis durii irraa baras. Bara ati nagaa. Yaa kuchaa ijoo silaa ijoo sila duwwaattee qabu. Uummanni naga'uu qabdii mi gaafas dhufu nama as keessaan qabu namni kan nasumate jiru. Dhugi dhugi ni jira bara mallee ni jira. Ni jira dhugi. Maali kunoo silaa? Tallaaja qaba biyya keessatti dukkaana malee shaqaxa malee wayii mana jiru. Shaqanni biyya keenya qabu. Hin qabu. Ni jira aannan ammallee dhugi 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 Ayyee. dhugi. Wayni mamiyaa maaluma wanta kamiyaa. Caaltuun jagaa walii dhufte Hey. suutii dhiistana. Ayyee. Torbee takkaa booda ulii hoggaa daddabii baafatte Aya. Dalagaa deemta. Wanni numa mi'aawaatiti. Waanuma akkana mi'aawu kana gaa. Itti kita dhugaa gadi baheetiin fida. Silaa otoo inni itti kita caaltu itti jedhu namni dadhabbiin sirraa hin baane itti kita gabbaheetiin fida gadi hin ba'a gadi hin ba'a. Duraan fixuuti. Ni ammaan saayibban kiyya ta'u. Fagoodha biyyi kun. Biyya kanarraa fidan. Asuma asuma. Waanuma mi'aawu. Aloo. Asii kiyya. Waanuma akkam mi'aawaa agarre wanta. Itti kita dhugaa dhugi Eh? dhugi dhugi fuudhu dhugi Ayyee. dhugi jaalala dhugi dhugi. Caaltuu nyagaa dhufte biyya Arabaati. Ayyee facaastee. Jawwaalallee guddaa boodaa sii bita. Eh. Amma waggaa dadhabii baafatte dalaga deemta. Biyya tana akkam jaalii dawwala. Jawwaa bilbila amma kun silkii xiqqoodha Nookiyaadha. Ayyee. Hin cabdu bishaan keessa butuu waa takka taatu. Ayyee. Namni haga haaraa kana silkii guddoo hedduun deemuuni. Ayyee. Silkii guddoo illee jaalatini silkii guddoo booda waggaa baatii 2 3 afaan Arabaatti barte. Ha. Yogguu isin silkii guddoo. Afaan Arabaa baatii 3 numa barani. Baatii 3 fi 4 dalagnaan afaan Arabaa barte. Ayyee. Achi booda silkii guddoo sii bita. Ammoo ijoollee digaalee hedduu jira ta dhiiraa biyya tana dhalaan waan hedduu hedduu hin jirre. Akka achitti jechuu gurbaan obsaa si cinqe san akkasuma hin jiru sirra dawwala warra gaalee eeguu gaalaaf reebu warra ijoollee maallaqa qabdu. Wajjin eegaa duuba Lakkoo gaala. jinni irra fudhatanii sirra fudhatanii jawwaala dhiira jalaa kaase gabaabumatti. Ayyee. Jawwaala bilbila kee dhiira jalaa kaase. Aya. Diima irra dhayituma an dalagaa fi bahee akka nam tokko sirratti hin dawwale. Narratti hin dawwalan. Sagalee qalloo yoo taate immoo garuu nama dhalaa baasitti erganii akka immoo si seenne jechuudha daraa wanni si dhaabbatu. Namni tokko narratti hin dawwalu waan ati hin ta'in. Wanni takka hin dawwalan. Dhalaallee nama beektu malee hunda wajjin. Hin dawwalu siin kee hin dawwalu. Inumaa hin dawwalu yoo ati dawwalte bicha malee hin dawwalu. Hin dawwalu. Sagalee furdannaan jawwaala kan gadi maan keessaa baasa. Kalaas.